Biyya san teettee abdii maal qabda? An abdii ummataatiif tarabbii qofaan hin jiraadha, duruun isin jedhe. Waa takka. Lubbuun jalaan hin baatu, gubbumaan baati. Lubbuu bishaan nama fe'ee duunuuf jecha haqa saba keenyaa gurguranne, lubbuu sodaanne, maallaqaan bitamne, abadan addii irra numan jiraanne jechuudha. Kanaaf abbaan fedhe waan fedhe yoo ka fidu taate, Oromiyaa keessaa isin bahu, ummata kiyyarraa isa takkuu takkan fagaadhu. Dhugaa ummata keenyaa, haqa ummata keenyaa karaa dhugaatiin tarsiimoodhaan qabsaa'uu itti fufna. Mootummaa isin abdannu, nama biraa tokko hin abdannu. Isin ummata keenyaa fi Rabbii nu kalaqe qofa abdanna jechuudha. Kana ammoo hojiidhaan mirkaneessinee jira. Kana hojiidhaan mirkanaa'ee jira jechuudha. Ummanni keenya godaannisa waan qabuuf hoggana isaa jalaa dhabamsiisuun waan beekamaa tureef ana qofaa miti. Abbaan fedhe waan tokko yoo biyya san balatti buusuu barbaade malee hoggana Oromoo tokkotti hin bu'a jennaan balaa guddaa fi buusu ta'a. Ummanni keenya gaachana keenya. Gaachanni keenya ummata Oromootii fi Rabbii Oromoo qofa jechuudha. Kanaa achitti wanni abdannus hin jiru, wanni sodaannullee takka hin jiru jechuudha.